deemtanii xiqqoo armeetti gammachuun nagaa manchisu. Kanaafuu maal yaadee keetona sumaateessu. Dhugaa jettai? Dhugaa ati immoo akka barbaadetti firii taatee hojii kee hojjechuu dandeessa gaafa sana. Intala diqaalaasiif maal gooti? Waan walirraa adda baanii hafuusee abdii kutee baay'ee gaddeen ture. Ani siin dhabuun salphaasti fakkaata Roobi. Ta'us ammas dhiifama siif hin goone. Humneet dhiifama guddaa si gaafachuu barbaada isa dhugaa. Maaliif maal balleessite? Waa lamatu jira. Isa tokko daa'ima kee baasiste jedhee baay'een gaddaa ture baay'ee gadda guddaa keessa ture. Maaliif hin baasise? Lammata immoo beekta mitiiree jaalalaa keetii fi kan siinaan gidduu galee baay'een si jeeqaa ture yeroo sana. Garuu kan na dhibee amma maata akkamitti tasgabbaa'uu dadhabde? Anuun beeku. Garuu yeroo gabaabaatti tarii yookaan deebitee dhufte yookaan bilbilti jennee yaaduu keenya wayya. Akka afaan keetiin hafaa godhu egaa. Waa'ee kee fi waa'ee siifan baay'een gammade waan walitti araaramtaniif. Addunyaan kun bu'aa hojii ilma namaati. Gatii dadhabbii isaa. Namni lammii irraa fagaatee biyya isaa irraa godaanee ogummaa fi dandeettii qabuun jireenya isaa jijjiiruuf tattaafata. Qaamaan ammam yoo fagaates yaadaan biyya isaa jira. Maatii koo jechuunis waan qaburraa hiree miira jaalalaatiin dirqama isaa baha. Eeyyeen bakka kamiyyuu jiraanne dirqama keenya baachuu ni dandeenya. Baankii Hojii Gamtaa Oromiyaa. Odaa elektirooniksiin fedhii uummata isaa hubachuun kan dhaabbate meeshaalee elektirooniksii qulqullina olaanaa qaban yookiin orijinaala qofa biyya alaa irraa galchuun gatii madaalawaa ta'een dhiyeessuun kan beekamudha. Marri isinis odaa elektirooniksii yoo dhuftan meeshaalee akka bilbiloota, laaptoop, taabileetii, deesktoop, pirinteroota, kaameraawwanii fi akkasumas waan feetan ajaja keessanii bakkuma isin jirtanii ni dhaqqabsiifna. Teessoon keenya handhuura Oromiyaa Finfinnee kutaa Boolee irraa ka'uun fedhii maamila keenyaa guutuuf jecha kutaalee Oromiyaa maradameewwan keenya babal'ifachaa jirra. Odeeffannoo dabalataatiif lakkoofsa bilbilaa Duwwaa 911 43 yookaan Duwwaa 988 60 70 80 yoo jettane bilbilli keenya banaadha. Yookaan karaa marsaalee hawaasa keenyaa Facebook, Telegiraamii, TikTok fi kan kana fakkaatan odaa elektirooniksii yoo jettan nu argattu. Odaa elektirooniksiin dhaabbata aara galfii maamila keenya. Odaa elektirooniksii. Sifan. Abbaan koo fi abbaan keessan lolli isaanii maal akka ta'e beeku. Lolli isaanii garuu nuuf isa fuun qabu. Gadoo immoo gadoodhaan osoo hin taane jaalalaan moo nurra jiraata. Anis ijoollummaadhaan kana dhaabuudhaaf jedheetan murtoo kana murteesse. Dhugaa keetiif Raawul. Ati waanuma gaarii waanuma sirraa eegamu waan sirrii hojjette. Adaadu. Maalo loluma abbaa fi Raawuliif abbaa keenya gidduu jiru nutti. Takkiyaadha ko waan hin beeku tokko iyyuu hin qabu. Maalan beekaafan? Sinan, ati kan koo malee kan eenyuyyuu ta'uu hin dandeessu. Akka gootosa deemii fi Raawuliin taasise. Sinan! Lammaffaamoo ati ijatti dura dhaabatte aasaa akkasii haasoftuun qabu. Gantuu miti aan. Siinsi ganee hin beeku aan. Raawul, abbaan koo sababii abbaa keetii fi sababii keetiin du'e. Kanaaf gadoo sana nabuudhaaf jettiitti kadhatin itti heerumte. Eeyyee. Ni yaadatta yeroo abbaan kee
بريبا اتقف جدي أباكو جنقاتوري أتباكي فانا رفتي ترتي كناف تنترمتي جالسي دقي فدوان قيادو قيو سجالدين بيكوان غدوف جدين ستيرومي سيف جالله هما يون قبو مال إنو ما يو باي نجيب سيستا ايه قاعد اسمع تيفاني جدم برباد سرفينو راوتت تيرد راوت كان وجدت سان عندك مرتو تكجر مورا كان وجن نشارتنا جلديمته واردك وجد شو سينغارغارينا ني سون ديدي مالا نجداني مالا نجد مكانا ني سارت اي كلمتي انا فقتيدا تا امتي فقتيدا كرو أما ما ميتتي كأمان كيكون أدادو هم ما كان تسكباي أما أكن جمدو تيم نرجتو فولا كورش بيكسيسو أما يرتي قودا بلتشون بربادة تولي وجافي جاجا أما مجالا سنرة أبني أسجر تريني أسجر وما مفانا ولي تروفيني أني وما جرو كيسا كوبا إيجا مدونة تأثير دادوك إيشو انتلتو أنيس كانم برباد غارو بوليتين كي يادوفتي إيه نغارو بدا يادوفتو يرو دربي بالبلي راف أتي غارو فراول مالي فاقايونا ميلالا تنمين ترتي كون جيجيرا مالي قبا جيجيرا مالي فيد أبوليسا كو كانت جيسي تولانا أباساتي sana yummo ta'e jedhe qarshii waajjira isaa keessa haachisiisee haadha ko kiyyoo keessa garshuuf kan kana raawwate tolaadha. Adaado tolaas haa ta'u ati dhiifamni isiniif hin malu tokkoyyuu. Adaado inni maalaa godhu ta'us bar balleessaa isaaf kan adabamuu qabu abbaa isaati ani karaa koo komii tokko illee hin qabu firaa olirra kan balleessatti kan gaafatamuu qabu abbaa isaati. Callisi siifoo ati waan beektu tokkoyyuu hin jiru ta'us dhiiga tolaati adabbii tolaan argachuu qaba kunis argachuu qaba. Jetteeti yaaddoftu sitti fakkaata yoo xiqqaatee nagaa ta'uu kootti meera amma ani baay'ee nagaadha. Keessi koo nagaadha. Daa'imni koo nagaadha. Tunsu argachuu baadhee garuu. Anis daa'imni keessa koo jiru kunis yoona balaafamneerra. Maal asii godhe intala koo ishoo baganaa gammadde baganagaa taate. Gaafa daa'imni kun dhalate waadaa jettaan maqaa waadaa jettee moggaasta waadaadha. Tole. Tu haati koo silaan afaana jiraatte. Dhiisi. Ani jira miti. Ani amma kanatti si wajjin bareeto. Gaafa ati na biraa deemte maaluma akkan ta'uun beeku. Akkuma akkan ta'uun beeku. Anu waan hin deemu natti hin fakkaatu Adaado. Baay'ee natti toleera. Salleeni. Gurba kaayi baja koo dura kaayi silaaluuf fedhuun. Tole nan ba'a dhugaama jiru akka isin bartaniif sifan galatoon. Adaado maalati xiqqoo mashina maa yaaddu xiqqoo mashina maan gadditu seenaa hamma kana nutti mee booda duubatti deebitee ammas waa'ee magadaa haasoftaati. Handaaqoon haate hableettiin qalamte baasteedhaan. Baay'ee nama gaddisiista Adaado. Ta'us bar maal beeka firaa ol balleessaa abbaa isaatti inni adabamuu qaba jettee yaaddaati.
Ani waa magadoo kanatu naan galu. Gadi buunee dhufnu? Been karra kana gad deebiseetani. Beenume miila diriirfannaa. Ishuma adaadan keessan dabduun sun sitti himte malee waan tokko waan beektuun qabdu. Ishuma buleettiin abbaa keessanii dabduun isinitti taasifte malee waan beektuumtu hin jiruumi. Homtuun aan galle adaadu jechuun waan ani hin beekne jira. Maalo waan an beekuu qabu yoo jiraate natti himi adaadu. Abbaan keessan gara jabeessa ture. Nama hamaa lubbu nyaataa ture. Eenyu abbaa koo hin beektu natti fakkaata akkas hin jedhin gaa. An umrii koo guutuu abbaa koo fan jiraadhe akkas hin jedhin. Hin beektette. Haadhi keessan maqaa abbaa keessanii lubbuu ishii darbe. Jechuun akkamitti? Seenaa biraa. Gabbaari. Jechuun natti mika adaadoo maaliif kana godha? Haadha manaas haadha ijoollee isaatii miti. Maaliif? Haati keessan ija mana keenya waa hunda keenya turte haati keessan obboleettiin koo abdii keenya abdii maatii turte garuu gara jabeenyaa waan meeqa godhe abbaan keessan abdii nu dhowwe ishiin isa kan taane taate hafte haadha keessanii yeroo abbaan keessan fuudhu kaadhimaa namaaf turte. Kan kaadhimates immoo buleessa tolaati. Tolaan abbaa Firaa'ol. Suma Firaa'ol to'adha koo naqatee ture jechuudha. Achi yoo adaadu. Sanaan booda
akkamitti akka ishii fuudhee deeme fedhii ishii malee waan meeqa jedheeni waan meeqa sobee akkatti inni manaa fuudhee deeme ija kootiin hin arge yeroo sanis obboleessi tola yeroo inni konkolaataa keessa galchee fuudhee deemu san harkaa buusu fedhee gaafa fiigu konkolaataadhaan dha'ee ajjeese. Abbaan koo moo? Abbaan kee nan yaadadha yeroo san akkam akka ta'e. Abbaan koo akkasidha anaadha. Kun dhugaadhaa kanatti natti maartu. Araadon maana soobdeere. Isheen maanatti hin himneere. Angadoo abbaa koon baadheedha jireenya koo guutuu balleessee natti onnaa nan dhufee bara. Addunyaa sobaan guutame. Wayyoo meeluu. Haati keessan ija mana keenyaatti turte. Abdii keenya turte haati keessan. Garuu maqaa abbaa keessaniif meeqa taate reebamte dararamte. Akkamitti akka haati keessan duute iyyuu isin beektu. Beektaa garuu talako. Da'umsa. Haati keessan ulfa turte. Yeroodhuma akkasitti jirtu abbaan keessan hin reeba. Waan meeqa godha. Maallatti maartaa maaloodha. Sana booda obboleettiin koo hospitaala seentee da'umsa irratti ishiinis dhalli ishiinis haadhi koos moo ani beektu seenaa kanaayyuu beektu seentalaku. Maalatoo yoo na irlaafatte. Maltaa yoo nu iyyafatte atoo garab maltaa yoo dhugaa kana natti hin deessate kattalaku eessa beeka sinabseetin isoote inuma dhabeessan isin barbaada. Sanaan booda haati keenyas duuma ishiitirraan kan ka'e dhukkubsatte ishiinis duute. Dadhabe nagaa. Waan meeqa taane akkan taane namaa gadi taane waan meeqa dhabne hafe. Wayyoo. Isa akkasii ture. Mboyin dhiisi. Dhiisi talakoo mboyin. Maafan hin boo'u. Jireenya koo guutuu soban jiraadhe madaadoo siin galle homtuu siin galle siin galle. Hin boo'in yeroo boo'ichaa darbe. Isinis of beektan har'a guddattan.
Himboyin. Himboyin talat. Himboyin. Kana udah dapat. Kana udah talat. intalli ko azirte jechuudha dhageen dhufe. Niiti seexanti falfaltitti nan qeekooti maal goota? Maal gochuu qeekoo dhufte? Anuun jenne malee anuun jenne toshattu moortu anuu siin hin jenne malee kan si dhibu waa'ee obboleessa koo waa dubbattee tataanan intala kooti. Anmu Ada kennuu ko kunoo siif jedhee dhala ko. Zaten siqin. Maal? Maal hojii dhuftee tas? Kenna. Siif jedhee baddaaf gammoojjii keessa jooraan jira baran. Dhugaamoo? Si barbaachaan jira dhala ko. Dhugaamoo? Kanaaf ka umrii koo guutuu sobaan akkan jiraadhu kan na goote. Kan natti taphatte. Si? Maal jetteeni mucaadhaan? Maal naan jette? Mucaa duudaan hin beekne maal jetteen? Wayyo. Soba kee naa baaste. Dhugaa jiru natti himte. Meelu. Oolee bulus akka ba'uu fi akka dhugaan beekamu beekuu qabda turte Adaadoo. Maal hojjette amma tasi? Hin qaanoftuu? Hin qaanoftuu Adaadoo? Maaltu si hafe? Maaltu si hafe? Duwwaa jiraadhee hafe sammuun na onnaanin si baqadhee miti? Maaf dhufte? Meelu. Meelu naan hin jedhin na waamin Adaadoo. Akkas miti Meelu. Deemi. Eessan deema si dhiise? Lafa barbaaddee deemi si barbaadu. Tokkittii ko. Ija obboleessa kootiin hin silaalaa Meeluu ko. Dhala ko. Anaan akkas jetta. Siifan kufee ka'e bar. Siifan jooree jaawware bar. Kennu. Jecha namaa dogoggora fudhattee naan akkanan jedhin. Qaba faankee. Qaba faankee waan hin taane dubbatiin niitiin nan. Qaba faankee salphatta. Qeekoo dhuftee salphatta sittime. Ati bara jireenya kee sabaan jiraata. Dhaaba. Sittime. Dhaaba singaa. Isin lamaan keessanuu jireenya keessan jiraattaniittu. Amma sababii keenyaan wanta biraan uumina. Deematis. Siifan akkanas jiru barteetti Adaadu. Ittiin teetta? Namni waa beeku iyyuu hin jiru kennu. Na sobaan jirtu miti? Dhala kosi sobaan jiru. An dhimmi as jiru hundumtuu naa ta'eera. Keessi koo nagaa argateera. Kanaaf deemi. Siifanitti isin himi. Kottu seenati. Seen. Seen miila dhufteen deebi'i. Ani dhugaa jiruun itti hime. Kanuma. Dhugaa jiruun itti. Amma kana jooree dhufe utuun sin haasofsiisin hin galu. Kennu. Kennu. Niitiin nan. Is salphatta sittime. Meelu na dhagaye. Maal deemtu Adaadoo? Ani na dhageessa qeekee keessadha waan barbaadde gocha. Maaf na dhajjees. Kennu. Maal deemtu Adaadoo? Kennu dhala koo. Ani ela faayidaa mataa kootiitiif waanuma tokko waan hin raawwadheen qabu. Garuu waadaa obboleessa koo eeguuf jecha. Waadaa nyaatte. Sobaa. Hin nyaatte. Dhagaye. Hin nyaatte waan meeqa qabsite. Meelu. Har'a guyyaa tokkotti dhuftee natti naan nama amma kana si wajjiniin dhama'ee si wajjiniin du'ee.
Meelu kun dhagay. Farsoon sinitti gurgure bar. Akkatti min akka kana miti. Akkatti na deebisuu qabdana. Meelu dhala kokkas minina hubadhu moo. Ilmoo kono hubadhu. Ilmoo kono akkana miti. Ani jaalladhee taphiti. Ansini wajjin waan hin taane hin qabu ilmoo akkana nan godhe. Kana salphisin ka. Nan salphisin ka qe'ee kanatti ilmoo. Akkamittiin akkana na goota. Boy si bossumit. Si bossi summit. Garuu dhugaa jiru baruu qabda. Ilmoo ko. Ayyakamtu miti. Yaa baruu qabda ilmoo ko. Miidhameen. Ani miidhameen. Ani iddoo kee yaaduu dhalagu. Maaltu si fide? Maaltu sitti matuun beektu? Iddoo iyyuu hin beektu. Anaaduu nan dadhabee kaa. Nan dadhabee. Kanaaf ilmoo ko naaf. Nan oonee anaaduu. Maala soobdan. Maa soobaan na jiraachistee ati maala soobdee anaaduu. Maala soobdee. Barbaade na gochuu dandeessa ilmoo ko jaalladhee miti. Waadaan obboleessa koof galin qaba. Jaalladhee tan miti. Kennu ko tasgabbaa'ii na asofsiise. Si asofsiisuun barbaadan moo ko. Akkana ta'uun qabdu. Kennu ko waan hundaa dagadhu. Ishee waliin dabarsine sana yaadadhu. Tasgabbaa'iitiin na asofsiisa. Wai. Ken. Akkamiin bartee dhuftees? Maaltu si fide? Eeyuu sitti hime? Ana guyyaa tokkosti dubbadheen beeku waa iddoo kanaa. Akkamiin bartee dhufteeti? Xiqqeeffattuu mitiire. Ijoollummaa kootti atiif abbaan koo waa'ee ayyaantuu gaafa haasoftan nan dhaga'an ture. Bakkaan itti deeffadhu gaafan yaadu. Isheen yaadadhe. Iyyaafadheen dhufe kanuma. Maal kennu? Yoo ta'es lafatti baqatantu dibe. Magaala keessa miti kan jirtu. Hiriyoota meeqan qaba miti yaani? Achin dhaqxu maaltu si fide? Maaltu sitti agarsiise karaasa? Nagaa barbaachan dhufe adaadu. Nagaa. Amma yeroo kana hundumaa maaliif na sobdeeti? Dhugaa jiru hundumaa. Adaaduun koo isheen asiinatti himteetti. Ani garuu kan gaaffiinatti ta'e adaadu. Hamma jibbii fi gadoon keessa kootti biqilee guddatee daraarutti ati akkamitti garaa jabaattee callistee na laalta? Ati akkamitti jireenya sobaa gaafan jiraadhu keessi kee akkamitti danda'ame adaadu? Akkamitti dhiiga kee mitiyaan? Dhala kee mitiyaan? Jaalladhee miti kennu ko. Yoo yaada deeffachuuf jedhu waadaan abbaa keef seene sun halkaniif guyyaa ribana dha'u. Wanti ta'e hundumti isaayyuu anaanu ciisicha na dha'uwaa jira. Garuu immoo amma kana bira geessees bartadhee yaanneen dhiifama naa godhe ilmoo ko. Sitti balleesseera. Kennu ko dhiifama naa godhe. Dhiifama siif jedhee miti kanan sii godhu. Ani mataan koo nagaa waanan barbaaduuf isa nan godha. Rakkoon qaba. Garuu mee haati koo akkamitti duute? Shanta fanni jiraaf malee. Ani dudubbanne jettee gurtudha. Akkana garba. Akkas gaa.